Ana yoo ta'e ana argachuun dandeessu. Maali jedheen dhufa ani koo wanti ni gaafadhee ifaadha maa inni utuun dhukkubsatiin qoricha nuti kennaa jirtan moo noo qorichinuu yoo fayyaan liqimseewwan dhukkubsata moo dhukkuba keenya argitanii iddoo kana si dhukkubee jettanii koobaanaa koobuuf immoo qaallummaa wayina barsiisaa jirtu moo maaliif kana hundaa akkanatti jettee yoo tinaan jettee biyya keenya keessatti umurii waggaa 49 amma 50 biyya keenya keessa dabarse kana keessatti amantii isa duraa utuu gadi hin dhiisin amantii lammaffaa waan itti dabalanne fakkaata. Anis isinis sheekotiin Sheekh Abdurrahiim isinis isin hin beekan biraatii waa jechuun danda'u nan soraadhaan beeku waan ta'eef. Amantii duraan nu keessa ture yookaan amantii kan Haile Sillaasee ta'uu kan Minilik ta'uu kan Haayizenaawarii san bira jiru sanaa ta'uu utuu jalaa hin kaasin shaadaa gaafa qabannu yeroodhuma shaadaa jennu innan jiraadhuuf laa ilaha jenneetiif sheekotiitti mamamoo gaashee innan jiraadhuuf innan ka'uuf innan deemuuf innan taa'uuf innan du'uuf wama hayaa uumamaatii jettanii jennaan lamuu innan kophee kaayadhuuf innan qulqulleeffadhuuf innan fuudhuuf innan ilmaan dhaluuf innan horadhuuf innan toladhuuf illallah jennee qaalii galleera. Rabbi wajjin agreementii seennee jedheetan amane. Agreementii wajjin Rabbi wajjin waliigaltee seennee jennaan riippoortii goota guyyaarraa yeroo shan dhuftee Rabbi walagarteetii guyyaarraa riippoortii goota. Yeroo shanan suni baallama Rabbiitii jedhanii agreementii sana keessa jira. Laa ilaaha illallah an agreementii Rabbi wajjin wal farramne keessa. Waliigaltee Rabbi wajjin wal mallatteessine keessa illallah jenneeti haqqa qadhinaa ta'e jedheetan harka kennadhee booji'amaa ta'e Rabbi tol kennee jenneeti amannee. Galle seenenu nu salaata qofitti keessa fudhannee galle zakaa barbaade kella barbaade bisa rakkoon qabu namni beeku waan jirreef hin qabdu jedhee faasii isaa waan ta'eef so yeroo salaanni islaamaa jireenya eenyu nuti dhowwe akka islaamaatti ishee amma fakkeenyaaf nu biraa ollaan nama islaaman ta'ini nama kaafiraa tokko mana itti amanatee hin deema nu kana ollaan ishee cinqii ollaan moo hin sabarraa ofiifuu nama isa cinquu akkamitti nu manquu isa namarraa eeganu moo isa namarraa eeganu nu hin kun amanticha kana utuu silaa sahabaan deebitee jalqabannu ko amantii kana irraa nu eeggatti jalqaba lakki doofa kanatti jetteetu sahabaa Rabbi bara deebisii malee silaa utuu dhufte lakki boo amantii nama filata amantiin abbaa qabaa nama mara filata Rabbiin bira kun nama filata Rabbitti amantii waliin kaafne please mute ka namni waa dubbatan jazakumullahu khairan waan jedha dhagaye akka uumama waliigala addunyaatti bakka shan jirra. Silaalee siin kunillee dameedha birkiidha. Silaa bakkee haasa'anu hidda. Nama hidda tolfateetu biqila abdata. Am garuu akkuma miidiyaa kana warra waan jirruuf nama kuma 3,800 taa'ee nu dhaggeeffataa jira. Uumamatti bakka shan jirra. Warra shantu nu qooddatee abbaa jala jiru Rabbii sana gaafadhaa. Warri shanan warri ikhwaan ofiin jedhu an islaama beeytaa Rabbii moggaase. Isa Rabbii moggaase sanan filadheen. Warri ikhwaana siin jedheenaan atis wajjin yoo jette amantii an ofii waaminiin na waamte. Ani islaama malee amantiin koo. Islaama keessatti ga'ee tokko obbolummaan. Islaama keessatti ga'ee tokko maa salaat jettee na waamtetaa. Zakaa jettee na waamtetaa inni tiisaa sana qofitti keessa filattee itti na waamte maanni. Sababa warri biyya Abdurrahiim kun mormanuu fi barrakkoon qabu. Jala nutti ergi rakkoon qabu. Warri biyya Abdurrahiim keessa jiran Abdurrahiim yoo keessa jiru kana tuyyuu nu baasa akka nu taanu. Yoo jedhi mataa ol garagalfadhaa yoo garagalfadhaa inni garagalfanna. Birrii keenya jaran nu moggaasa. Jara wal lolchiisaa jaratu araarsa. Jaratu nu kenna jaratu dhugata egaa jechuun qiblaadhuma keenya tuyyuu kaabaadha malee yeroo jiraannu achi garagallee jiraanna jechuudha maaf hin jedhe. Yeroo jiraannu jaratti garagallee jiraanna. Dhaggeeffadhu. Bakka shan jiru. Bakka shan hin jiru. Warri ikhwaana kaayyoo malee jedhanii kaayyoo fudhatanii achi ba'an. Isaayyuu isa biyya keenya nima malee ikhwaana warra Suudii warra Masriitti yoona isaaf deeman jirayyuu hin beeku. Warra biyya keenya darbee silaa namni maqaa itti baasu waan hin jedhe malu. Warri suufiyyaa jaalala fudhatee ba'e jaalala sheekii ofii jaallachuu sheekii ofii kabajuu sheekii ofii mahabbaa rasuulaa jedhanii isa sana waan barbaadan jedhu almuhim sheekii kabajuu wal jaallatu mahabbaa waan jedhamu dhugumaan qabu moo dhugumaan walii jiraatu dhugumaan afaanii wal fuudhanii afaan wal qabu. Eega aqiidaan warri aqiidaa qabu silaa hojjetu hunda jara Afrikaa qaba waan gara sanaa jechuukooti. Sadaffaan sitti hima sadaffaa waa biyyaan inni silaa jedhamu beekumsa waraqata irratti hafe gadi hin buune lafa. Wanni gadi bu'ee fidi qabalu jedhe mee isa uffate karaa deemu fidi. Silaa aqiidaan sayyaa aqiidaa jiddu galeessaa wasaxa aqiidaa wasaxa aqiidaa nama hundaa walii galchitu aqiidaa jireenya jiraachiftu aqiidaa akkatti kaan beeku akkatti deeman beeku aqiidaa hojii. Fuudhee ka'ee waraqata irratti dhiifne inni nuti gadi buufanne waan isaan beeku nama waa jedhu malee ijoollee maalan dhabe maalan qaba isaa jedhu waan takkaan argine sadii jettanii sheek
warri silaa salafii jedhamee maqaaf ani hin beeku gaasa kana ergamaa rabbiiti moggaasa isin nageenye saabarraa isin agarre abbaa moggaasa kana hin agarre moggaasa kana dhiyeenyuma kan dhagaye ani garuu isa rabbina moggaasa hin filadhe islaama isa jedhamu. Maaliif jenna rabbiin caalaa amma fakkeenyaaf paartii badhaadhinaa biyya keenyatti mootummaa moggaasa namni biraa maqaatti baasuu hin danda'u yoo baase wanjalanyaadha yakkamaadha. Dhagaa jirtan hundi keessanuu paartii tokko rabbiin paartiin rabbii maqaan islaama. Abbaan moggaafatee quraana keessaa bakka meeqatti dubbatee namni hundi quba qabdani. Paartii kana alaa islaama maqaa abbaan moggaafatee alaa yoo isin itti moggaaftan isin itti gaafatama. Abbaa moggaasee itti waame sanatti itti gaafatama raayyaa wanti galchuun jiru. Garuu nani maaliif abbaan paartii kanaa kan inni itti baafate kan nuti jalatti walitti qabamne paartii rabbii islaama jedhama maqaanii naga aana silaa inni qofti kan biraa inni jarrimmaa asii aksaa diigu kun itti moggaasanii yuunivarsiitii tokko jira beektaa bara 1956 kan yuunivarsiitii tokko jira Telaabiib. Achi dhufa sheekotiin amma maqaa kanaa waan babbareedu baasan kun achi dhufu. Areeda dheeraa qabu afaan arabaa beeku rakkoon qabu biftee jaraas adiidha hin bareedu yeroo laadan immoo jallaabiyaan jalaa gabaabaadha. Jaratu moggaasee asii fachi goggoodha amman argetti. Sekaan immoo Allahu alam rabbuma beeka. Ani inni jechuu barbaade. Afurii inni silaa aqiidaa sahihaa wasata qabu kan namni namaa aqiidaa yeroo sila achirratti qaraatanii jettan waa meeqa of keessaa qabu ruuhii qaba silaa jedhamu motoriin isaa hin deema nadaajii fixata malee bakka hin socho'u. Nadaajii achuma dhaabbatee woo jedha waan inni iyyuu hin beeku mo'an eessa raqaa jirta yootiin lakkisaa makiinaan kun deemaan jiru jettee sheekilma sitti qabu jalqaba. Maal taane yoo jette sheekilma isaan oofaa jedhan nuti nan deemaa jiru makiinaan achi raafama iddoo tokko hin socho'u miilan qabu ijaan qabu uuma dhufeetii sadhaa ofirraa dhowwuu hin danda'u. Uuma dhufeetii kaballaati jiru. Maqaan isaa eenyu maqaan isaa? Sana amma meeqa hin beeku. Amma inni amma dhaggeeffadhu gaa dhaggeeffadhu. Ilaa tokko naaf kan hin himi. Kan isa silaa uummanni waa biyya jedhee itti waamu kanan siin jedhee bara. Liifa manaa godhaa sheekotii kana Sheekh Abdulkariimitti naasaa irra caalaa immoo. Maaliif jennaan isaan hin beekan nama hunda kana keessaa irra caalaa jechuukooti malee immoo isinii waliin beeknu waliin faamne jechuu miti. Bakki arfan tabliiqni mana daadhii keessa deemtee waa hunda keessa deemtee bakka hunda deddeemtee taa'abdee uummata masjiida fiduu qofitti fudhattee baate. Shanan yoo walitti dhufe malee immoo islaama ta'uu hin danda'u. Shanan hojii islaamaati. Mahabbaan kan islaamaati. Aqiidaa sahiha qabachuun kan islaamaati. Kan wanni kan warree salafii jedhan of moggaasan immoo rigaa uffannaadhaan adda godhanii nama awwaa jechuun achi keessaan islaamaa nama awwaa jedhu nama jallaabiyaa bareedaa uffatee nama awwaa jedhu yeroo qofaan argee waan kanaa mudarrisa kamirraa sahabaa kamirraa akka jedhu dhaga'an hin beeku. Hin dhageenye jaratti illee deebisuun immoo barbaachisaa natti hin fakkaatu maaliif jennaanii utuu na beekanii na awwaan jedhanu. Maaliif jennan ani nama waatu qaadhaaf inni isaanii laphee baadha malee naa waajjechuu jara irraa ajaan qabu. Abbaan barbaadetiin ofiifitti gaafatama jedhee akkanitti callisu hin qabu. Maaliif jennan ani isaa biyyaada inni natti yaada taanaan waliin agarru waan ta'eef. Jarana bakki shanan nuti jiru inni sila maqaa moggaafates rigaa tolfateetuma akka arabaa tokko yookaan of gochuu wayii jiranatti fakkaata. Kun immoo jecha ammaa isinitti hin fakkaatini. Ati araba taatee hoo simmoo eenyutu ta'e gaafiidha kun. Ati araba naa taatee miti. Ani koo nama biraa ta'uu hin danda'u. Yoo raayyaa nama biraa ta'e ana ammoo eenyutu taa'a? Eenyutu ta'ana? Namni na ta'u hin jiru bara. Kanaaf namatti amantii islaamatti amante malee arabaa miti jarana utuu sila arabni amane abbaa jaaltu amana sila bara abiila habtu amana abul boktoriyyiitu amana jarana namni malee kaan jibriil dhufee ofii isaatii akka ofiitti ajjeese nama shanii bara shananuu qureeshiidha. Amantiin akkanuma kana miti naqa jecha sheekan yoo dogoggoree jedhe maqaa jaraa simuu nan danda'a Waliid ibn Mughiraati tokko Aasim ibn Waa'il jechuun amma yeroo hin qabu. So amma wanti jechuu barbaade amantii islaamaatti amanne wanni nuti irraa geenyeef maaliif sababni nu jabaanneef ummata amantii biraa jabaa nu bira jiraafis hammattii dhuma salaatatti dhuma kana jabeeffanna jennee amma arabni sababa amantii biraa dhabeef bar ofii isaatiif bakka jira amantii biraa dhaqu dhaqee ofuma isaatiif ofitti diina ta'e ofitti dhukaasaa jira arabni rakkate jechuudha. Maaliif jennaan waan nu hin qabu nuti maal qabnaa amantii dhuma kana yoo nuyyuu wayya beekaa warruma biyya keessaa kana iyyuu hanganuma iyyuu nu kana iyyuu wayya yoo addunyaa kana laalte yoo Afrikaa laalte yoo Araba laalte yoo biyyoota silaa islaama jedhamee waamame laalte immoo biyya keenya wanti fakkaatu hin jiru. Akkanumaa wajjiniin bakka meeqatti fottoquu wajjiniin shanitti fottoqnee jiran laakiin kanumaa wajjin miskiinni biyya keenya isinii galee ilaalchi nuti islaamantiif qabnu ilaalchi nuti namaaf qabnu namummaaf qabnu namni arabaa argees amantii baqata waan an argeeffanii bara keessa deeme biyya baay'ee waan an argeef hunda jedhaan jiru moo illaa man rahima rabbiin nama rahmata godhe hunda baay'ee qaba hunda jedhaan jiru wanni nu jiraanne ni ijoollee warra agartee nutti balfu bara 1954 Tafarii Mokonnin mootummaa Ameerikaaniitiif dhayitee immoo galtee agriimentii mallatteessitee galti qabdi. Tafarii Mokonnin jechuun Haile Sillaasee maal jetti jirri? Haile Sillaaseen maqaan isii Tafariidha bara. Tafarii Mokonnin Mokonnin guutaa jedhamtee waamamtee kana booddaan hin beeku. Amma
Tafarii Mokonnin bara 1954 kan inni mootummaa Ameerikaaniitti wajjin agreementii waliin mallatteesse dhibba keessa harka 5 qofitti Islaamni biyya keenya keessa jira. Nan dhabamsiisa naa hayyamaa jedheeti kan inni gale bara 1954. Jennaan waan barbaadde godhiiti jaruma dhabamsiisi malee waan jedhanii gorsaa kennanii fi gorsaan isaa namni afur warra biyyaa laati adda kana jechuudha kooti gaa Oromoo bifa addaa ta'u kana gaa jechuun achuma lufti miti wanti shirrii taate achuma as burqitii bar dimokiraasii haguuggattee deemti garuu akkana min agarreedha jilbaaba qabdi jilbaaba dimokiraasii jedhamu wayii achi jala dhokatteeti jilbaabichi isa jala dhokatanii madaabaraa biyya keenyaa lafaan balleessanu jilbaabichi isa jala dhokatanii haakima biyya keenyaa qoricha biyya keenyaa balfanii qoricha ofii nutti gurguratan haakimiin biyya keenyaa qoricha biyya keenya tokko ajajuun danda'u qoricha biyya alaa ajaja dhukkuba na argee ka'e inni malaa kimii dhaqa qaalluu mooyiiti mal ana biratti jechuukooti qoricha tokko tolchuu hin danda'u qoricha biyya faranjii na ajaja waan inni barate ani hin beeku gaa eega qoricha tokko tolchuu hin dandeenye qoricha tokko kennuu hin dandeenye akkanatti warra biyya dhiyaannoo tolfata Haile Sillaasee bira dhayina gaafa walii galee dhufu kana ammaa kaariin gaafa dhufe biyya keenya keessatti hojii jalqabu Haile Sillaasee maal hojjete ani garuu nan galateeffadha Haile Sillaasee booddeen isinitti maa nan galateeffadheef akka godhe yeroo dhuma dhufu namni maqaan Islaamaa qabu mana barnootaan galu Mammadiin taanaan Isaa taanaan Sa'idiin taanaan jalqaba ijoolleen afaan hiikannaa daa'imarraa gorsaa jiraatu kenneef daa'imarraa ijoolleen Marikta Yohaannis jennaan manatti baadiyyaatti isa barattu dirqama funya qurquru dirqama mana barnoota yookaan jennaan mana barnootaatti itti kennama wanni jarri ittiin qopheeffatee dhufe uummanni kun jireenya taajuma yoo jireenya taajumanii jedhan jireenya keenya jireenya barbaachamu waa barachuu dhaqa yeroo inni waa barate barnoota akkanatti itti kennina daa'ima qopheeffannaa jennaan sheekotiin keenya achi ka'anii mu warra barateefoo warra mu waa beekuuf kifilii 6 ta'u 7 ta'u 8 ta'u yeroo sana namni kanaan hojii gala yoo kana hojii gale akkam inni hojii hin galle moo maal goone jennaan hizbaawii nuuroo kan jedhamu biiroon qophaa'e maqaan isaa kan bareedu dhageessanii hizbaawii nuuroo jedhamti hizbaawii nuuroon suni Maammadii waliin galchitu maaliif mattaawoqiyaa hizbaawii nuuroo kiisii kaa'ataman an biirootti beeka qabeera biirootti mattaawoqiyaa hizbaawii nuurootiin hojii galtan yoo isa immoo ulaagaasaa yeroo biiroo sana dhaqan guuttattanii kaataniiti kan isin ittiin hojii galtan mattaawoqiyaa hizbaawii nuuroo namni hin qabne hojiin galu miti waan qotee bulaan koo hojjete kan hin Haile Sillaasee gaafadhe galatoonfadhe ajjira gaa maal inni hojiitti dhabee barnootatti dhabee miti abbaan koo haa galatoomu maal godhe ulamaa inni dhihaa bahaa quphateeti inni bahaa dhihaa quphateeti inni wallaggaa harargee quphateeti inni harargee dhiyaa dhufeeti ilmi islaamaatti gachiise abbaa koo maal hojjetan abadan hin kafaru abadan iddee jedhe barbaade naqu hojiittiin qabu miti jennaan ofiitti gattaa'ee inni kan Masrii dhaqee naa qara'ee inni kan Liibiyaa dhaqee jaran kaarikulamii warra Indoneesiyaa ulamaa biyya keenyaa tolchee quba qabaadha amma kaariin khaliifaa islaamaa warra Usmaaniyyaa macarrashaa uummata biyya keenyaati ulamaa biyya keenyaati quba qabaadha maal jechuu barbaade yoo sinnaan jettanii hammuma kanaayyuu nuti wayyaa jiraayyuu jechuun moo keessatti isinitti muufan immoo hammuma kanaayyuu waan nu dirqee gara kanatti bareechee nu dhiibee hammuma kanaayyuu afaan itti dhumayyuu waaqii itti dhumayyuu maalumayyuu qabee taa'u nu godhe warra irra ciqilfate haa galatooman hin jedha haa galatooman bakka irra ciqilfatan har'a arabni warra sana dhabaaf ofii isaatii bakka sana bu'ee waan inni jiru argaa jiraatan kan hin jirru haa jiraannu jedhaan jiru jirratti hafuuf nu jedhe mata kana caalaa isaa isinitti hin godhadhu hoteelli kan koo kifiliin koo fi bal'aadha miti qophaa koo hin jiraa kana kanaa sa'a wanni jechuu barbaadu hamma gaafa dhukkuba arganne kanaaf kana dhabne jechuu nu galtee yeroo si jette iddee kana beeka iddee kana hin beeku jenneetti barbaadu qabna warri dura daawaan eessa gaheeti kan inni dhaabate eessa gahee maaltu maal ta'e namni kaleessa millanne of dura deemuu waan hin dandeenyeef iddee jiru qofarraa ka'uu hin danda'u iddee jiru yoo laalle kaleessa wallaalla namni kaleessa hin beekne immoo bor wallaalla ishi ba'aan keenya hammami waliin malee moo hin baatamu ba'aan keenya hammami eenyu wajjin hin deemne eessa maal dhabne motoriin keenya maal hojjetu deema maal argatu bobba'uu danda'a yoo akkana jenne bakka tokko ga'uu dandeenya dhukkubni kun kanaafi kana jettanii inni isin na gaafatanu qoricha baatanii dhukkuba ana qofittiin gaafatanaa waliin aadaa jirra Sheef Durreem waliin aadaa jira jennee aadaa jira yoo si dhukkuba jedhanii namni namatti ka'a bara dhugaadhaam atoo inni dhukkubsatanaan jettee jechuun isin fayyaa jirtan isin fayyaa hin jirtan waliin dhukkubsataa jirtu Abu Saalih jedhaa isaan tokko Abu Sabradiinis bar dhukkuba tokkoyyii yoo waliin dhukkubsanne malee qoricha fidee jennaanii sitti dhukkubataa yoo ammuma qorichaa irraa eeggannaati jette suni qorichi bar utuu dhukkuba waliin argin utuu dhukkubni keenya bar kanaafi kana jennee naasa'ini qorichi yoo kennamee jibar dodawaan ta'u
yoo dhukkuba arganne malee qorichan ta'u. Mucaa tokkotu gaaf tokko haati jalaa dhukkubsatanii halkan biyya keenyatti ijoolleen biyya keenya hammuma kana beekaa gaa baay'ee haadha kana hin kaddamatti bara akka bakkeetti gabbaanee haadha keessan gattanii jennu kanatti hin fakkaaneen ijoolleen biyya alaa jirtu irra caalaansi waan maatiitu harkaa qaba. Maatii miskiina keessatti dhalatanii qorqorrootti jijjiirtee waan akkanaatu harkaa qaba irra caalaa jechuukooti irra caalaa kanatu harkaa qaba. Hin kaddamti haati jalaa dhukkubsatanii halkan sa'aatii 9tti amma kaate kiniinii naa kennitu malee jedhani. Baadiyyaadha kiniinii eessaa fidhe namichi isaan immoo man guddoodha ayyo guddoodha eessaa fidhe mucaan amman si fidhe mammaa koyidhe gadi ba'ee boqqolloo asheetii boroodhaa falfalee firii sadii warqasatti guduunfatee ol galee elaa kunoola amma kunoo si fidhe kaa jedhee boqqolloo asheetiidha firii sadii mataa si irraa muree liqimsiise. Liqimsanii jaartiin dafqa xifxif godhatanii rafanii bulanii fayyan. Maaliif? Wanni Abu Salahaddin jira wanni akkana jedhuuf maaliif dhukkuba ofii beekanii qoricha jedhanii amananii liqimsanii bara. Ani fati ko dhukkuba barbaaduuti jira. Dhukkuba barbaannee yeroo arganne kana dhukkubsanne kana dhabne jennee yoo walitti himne qorichi immoo sheekoti bira jiraatti bira fudhannaa isinitti baay'ee dhiifama. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nutti baay'ee guyyaa kamiisaaf jummaa yoo hundaa. Ilaal isumaayyuu immoo namni maraatu mana ofiitti waammatoo bari an fayyaan qabu nama fayyaa qabu na seete. Ni uffata koo ilaaltanii gaaf tokko kanaafuu maal hin jedhagayne mannaan jedhee miti. Namni waan irraa maraate hin qabne ofiif maraatudha. Waan irraa maraate hin qabne atuu maraatudha. Namni waan irraa maraate qabu namni waan irraa maraatu qabu maraatudha hin jedhuan. Waan inni irraa maraate immoo anaaf rahmantu wal beeka amman. Wanni an jechuu barbaadu jaarsa tokkotu gaaf tokko naannoo keenya magaalaa naannoo keenya kana keessatti iyyi wayii argamee booda namichi tokko isaaniin akka waa afaan keessa wal ba'an afaan naannoo keenyaatti akkas afaan keessa wal ba'uu jechuun waa waliin jechuu jechuudha. Afaan keessa akka wal ba'uu ta'anii walitti taaranii namichi billaa of hirkaa qabaa billaatti baafate. Billaatti baafannaan abboo hoo jalqaba koo namni atu waliin jedheeti. Waa waliin jedhee wal arrabsee tartiiba qabaan billaan jedhaniin wal daddarbatee wal kukuffisee asiif achi goggodhee ka'eetii billaa walitti baafata. Maali boo maal ammannee billaan fakkaadhu anoo namaa jedhaniin billaan kan kee tartiiban beekuu jedhan maa jalqaba koo wal loluu keessa waa waliin jedheeti. Atu waliin jedhee akka wal daddarbachuu wayii ta'ee bakka cinqeetti gabbaati misiin kun waa muruudhaaf dhufte marii maal muruudhaaf ta'e jedhaniin billaan waa biraatiif uumameem jedhaniin billaan. Isin galee namni booddee namni yaa'e karaaraan dhufaa jira sana kanaas kana bara asiin jira. Namni yaa'ee dhufe itti wal ga'ee jennaan amma namichi xiqqoo inni isaan jedhan kunis hin gallee fi akka utaaluu godhateennaan dafanii akka jedhani maraatuu haaraadha jedhan uffata saalaalinaa dafaa biraa baqadhaa innaan gabaan guutuun fiigicha fiige maraatuu haaraadha jedhaniin billaa baata argaan jirtan uffata saalaalinaa maraatuu haaraadha billaa baata jamaa hin dhaabbatinaa jennaan hadi gabaa guutu achumaan keessa dhokatanii badanii galan isaan nagaa rabbiitiin jechuudha. Wanni nama kana isinitti meefi harree tokkotu mandar masarataa bara 1979 akka lakkoofsa biyya keenyaatti utuu siin cidii baattee deemaa jirtu mandar masarataa keessatti cidii ibiddi qabe. Ibiddi qabee jennaan mana citaatti ol galte. Maali jennaan eenyu qubaa jetteetu manatti fakkaata gaa kanuma fakkaata. Ulfaadhaa galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.